نيران فيانا موتني ربي سر كاي أبا فدر ربي موتني فيا كايا هات اللين جيراني أبي اللين جيراني ربي ساني أرارم أبشر نتو سيجير قاتشنا كيتي ما أنجئني ربي صداد نمني فيديو مبارك مسمى وان انتاني نولي قدي أوفتو فيديو سنكيسا كاسي يو ربي صداد كالي كا يو صداد كأردي أمي يو صداد كسمي أمي يو صداد كغناسي فراتو هدو يو صداد ربي صداد مبارك مسمى سيسين سجالكنا جيرانا فكاتي منسون مناهاتكية ibidda qabsiifattee keessa teessee nu guddisuuf jecha nu barsiisuuf jecha keessa gadi teessedha. Qalbiin na cabe nan saalfadhee tun guyyaa tokko ol qabee gadi hin qabe tun dukkufachiisin gaafuma ni Ijiptiin deemu sichi walitti hin deebinu naan jedhe abbaan kun sichi waliin arginu naan jedhe obboleettii kiyyan nabe waggaa tokko keessa obboleettiin jaalladhu abbaan jaalladhu haadhan jaalladhu tartiibaan nabe yeroo mana jalaa dhaqee mana ona argu ollaan yaa heeru fee jechuudha akka taaziyaatti takka guyyaa tokko cabinaan jedhanii hin beekanu takka namni biyyaa amman guddadhe yoo nama guddarkatti bishaan arge bishaan baatee deemaa qoraan baatee deemaa arge wallaahi bira darbee hin beeku miidiyaadhaa fi biti kan miidiyaan alaati tun miidiyaan baratiin jechuudha maanguddoo kan qoraan fuudhee baadhee galaa ture wallaahi qalbiin baay'ee na cabde rabbira nama waa barbaadaa jiru fayyuun barbaadaan rabbina fayyisee jara kana jara faayiliin jaraa cufamee galmeen jaraa cufamee kaleessa ibidda qabsiisanii jala taa'anii shaayii danfisanii gurguranii na guddisan sana akka rabbiin rahmata jaraa godhu masgiida ijaaruun barbaada biirii masgiidaa tokkollee waadaa galeen ba'ee an fayyuun nan barbaadu sheekaa roobe wallaahi fayyaa ittiin bashannanan fayyaa ittiin fooqii jaarratan tun taane fayyee haadhaaf abbaa koo qabrii keessatti kanan kaddamu qofan barbaada malee fayyaa ittiin makiinaa bitadhu rabbinatti hin bitin maalu fayyaa ittiin haadha koof abbaa koo qabrii keessatti kaddamadhu barbaada. Kanaaf rabbira namni waa hajoomu waan didu boonaan hangafe ilma namaa bani aadam kulli ka shakkii na zollomi ka maaliin na zollomi rabbii rasuulii jedhee yaa rabbi siif jechan afootu jedhee ati immoo haadhaaf abbaa kooti afootu naa jedhi. Dhageettan boonaa dhageettan saadiq baalee dhageettan waan mubaarak jedhu dhageettan mataa isaallee dhageettan dhibee isaallee dhageettan nama waanaan jedhe qalbiifillee waanaan jedhe sooshaal miidiyaa kanarratti nama hedduu waanaan jedhe fuula kiyyatti nama hedduun naan jedhe na duuba nama hedduu waanaan jedhe nama hedduu taargaan hin jire natti maxxanse namni natti maxxanse saba biraatii miti sabuma kiyya kaan irraa dhaladhe rabbiif jecha dhiise haadhaaf abbaatii yaa rabbi maasiyaa haa dhiisu waan isaan dalagan irraa haa dabruufi ani rabbiif jecha dhiise jee mubaarak musammaa warri mubaarak musallaa zolloomtanii viidiyoo harkaa qabdan wallaahi wabillahi sagalee kiyya kana dhageettu mubaarak musammaa rabbii jecha irra sii dabre waan ati ammootiin duraan jedhaanii baate waan ati viidiyoo irratti waraabte waan ati itti ashoofte waan ati isaan arrabsite har'a kinoo osoo hin du'in jiruu irratti osoo ruuhiin keessa jirtu har'a ammootiin rabbiif jecha isinii dhiise rabbi ammootiin haadha tiyyaan irraa fudhate abbaa tiyyaan irraa fudhate rabbi haadhaaf abbaa kiyya sanii naa haa araaramu fayyaa kiyyallee naa haa deebisu rabbii jecha irra isinii dabre jedhe warri viidiyoon bira ammoo jiru viidiyoon hin taane taargaa hin taane irratti maxxansitan rabbiif jecha inni isinii dhiise viidiyoo sanillee kaasaa rabbiif jecha ammoo dhiifama gaafadhaa mubaarak musammaa keessaanillee dhiifama gaafadhaa inni garuu isinii dhiise yoo ammoo viidiyoon si bira jiraate rabbi isin dhiisin jenna yoo viidiyoon hin taane sun si bira jiraate amma booda mubaarak musammaa waa mara argee jira jiruu baqaallee arge waa hedduu keessa dabre har'a ammootiin waadaa waa hedduu see masjida ijaara jedha miskiina bira dhaabadha jedha qarallee bira dhaabate rakkataa bira dhaabadha jedha har'aa booda mubaarak musammaatii namni waa jettan ila kiinnoonullee rabbitti isin dhiifne oduun teessan rabbi bira haa dhaytu warri quufnee akka barbaanne dubbanna jettan mubaarak musammaa hin duure jiru duniyaa irra jira biyya baqaa keessallee baay'ee ture jirumatu isa godhee biyya baqaa ammootiin achi bahe jiruu kiyya fooyyeffadha jedhee biyya alaa bahe achitti illee ammootiin haga taa'e haga rabbi ammootiin riskii achitti katabeef nyaate haga dhugaatii rabbi achi katabeef mubaarak musammaa nyaate
amma galee dhukkubsate wayita galu mana duwwatti galee mana qulla mana haati hin jirre mana abbaan hin jirre dukkana bal dukkana mana namni haadhaaf abbaan qabne dukkana wallahi duwwatti galee wallahi sibira dhaabatu wara musammaa abshir saba Oromoo baay'ee qabdaan jettuun maana mee maaluma si godhu mee maaluma sirraa barreesse kisitee seenee birrii ammootiin hin fudhate maa yoo kennitee biyyuu galataa jazaama rabbi biraa waan dalayde maa baraatessita gaafadhu kinoo nama hedduu arge kan mubaarak musammaa irraa dubbatu nama silaa an jaaladhullee nama silaa an kabaju sooshaal miidiyaa kanarratti kan mubaarak musammaatiin waa jedhe hedduudha mubaarak musammaa yoo waallee siin jedhe si duuballee si durallee waa siin jedhe dhiifama naa godhiya yoo qarallee waa siin jedhe yoo si duubattillee si hamad maqaa kee dhahe yoo wayitati jirtullee maqaa kee dubbadhe naa dhiisi sugandaa kiraan deemin arruma naa dhiisi wallahi an dalagaa xiyyaa mubaarak musammaa dalagaa kee mootiniin mazagabuu dhiisi an dalagaa xiyyaa naa dhiisi arrumaa fi naa godhu warri hin gaafanna jetta kinoo dubbisa kinii kenne sa'aatii boonaa maal jetta gubbaa kana jirta haasa yaasa osii kenne boonaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hundi keessanuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa keenya kabajamoo jaalatamaa Sheekaa Roobe galatamaa faadha. Nama tokko nama walitti jennee dhiifama waliin jira jechuun akkuma rabbi jaalatatu akkasi. Galatoma namni kawaa namatti hin kennine miti kawaa namatti kennellee akkaataatti nama gaafatu qaba akkaataatti namarraa fudhu qaba shari'aa islaamaa keessallee wanti martu haldii qabdi yookaan huduuda qabdi jechuudha. Kan akka nama tokkootitti nama mubaarakiin mana banatee guyyaa hedduudhaaf rakkataa ture mubaarakiin kaleessas akka nama tokkootitti nama isa deeggaraatiin ture nama isaafillee inni arrabsan jechuudha. Nammoo garuu mana banee guyyaa hedduu rakkatee ture jechuudha. Ammallee daatu mubaarakas jedha kan yoonni dhiifama gaafate malee dhiifama kan gaafatu. Bona wanni afuu rabbii tare hin jiru wanni akka irra walii taruu hin jiru yoo har'aati irra tartee yoo mubaarak irra sii tara yoo ati irra tartee waan guddaa rabbii irra sii tara waan guddaa rabbii irra sii tarabbii irra sii taru caala hedduu boona arge kaleedeen gatte wannan boonaa jee si dubbiseef mana banattee dubbiste dhugaa maxxansite iseerraa haasoyte anuu akkanumaan laaleetiin hin taree salaam allee siin jedhe salaam aleikum siin jedhe sitti seenuu barbaadeet inan seensifne si jala jira hasawa caqaseet ima dabri kalee salaam allee siin jedhe waalaikum salaam illee naan jette jala eegana waan biraa haasoytan yooma ammoo wanni biraallee jiraatte yoo ammoo tini waa waliin jettanillee saba tokko isin qaama tokko dhiiga tokko hawaasa tokko nuti waa lama waliin qabna oromummaa waliin qabna islaamummaa waliin qabna boona mubaarak musammaa hin duure jiru duniyaa irra jira biyya baqaa keessallee baay'ee ture jirumatu isa godhee biyya baqaa ammootiin achi bahe jiruu kiyya fooyyeffadha jedhee biyya alaa bahe achitti illee ammootiin haga taa'e haga rabbi ammootiin riskii achitti katabeef nyaate haga dhugaatii rabbi achi katabeef mubaarak musammaa nyaate amma galee dhukkubsate wayita galu mana duwwatti galee mana qulla mana haati hin jirre mana abbaan hin jirre dukkana bal dukkana mana namni haadhaaf abbaan qabne dukkana wallahi duwwatti galee wallahi sibira dhaabatu wara musammaa abshir saba Oromoo baay'ee qabdaan jettuun maana mee maaluma si godhu mee maaluma sirraa barreesse kisitee seenee birrii ammootiin hin fudhate maa yoo kennitee biyyuu galataa jazaama rabbi biraa waan dalayde maa baraatessita gaafadhu kinoo nama hedduu arge kan mubaarak musammaa irraa dubbatu nama silaa an jaaladhullee nama silaa an kabaju sooshaal miidiyaa kanarratti kan mubaarak musammaatiin waa jedhe hedduudha mubaarak musammaa yoo waallee siin jedhe si duuballee si durallee waa siin jedhe dhiifama naa godhiya yoo qarallee waa siin jedhe yoo si duubattillee si hamad maqaa kee dhahe yoo wayitati jirtullee maqaa kee dubbadhe naa dhiisi sugandaa kiraan deemin arruma naa dhiisi wallahi an dalagaa xiyyaa mubaarak musammaa dalagaa kee mootiniin mazagabuu dhiisi an dalagaa xiyyaa naa dhiisi arrumaa fi naa godhu
warri hin gaafanna jetta kinoo dubbisa sinii kenne sa'aatii boonaa maal jetta gubbaa kana jirta haasa osii kenne boonaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hundi keessanuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa keenya kabajamoo jaalatamaa Sheekaa Roobe galatomaa faadha. Nama tokko nama wal biddanni dhiifama waliin jira jechuun akkuma rabbi jaalatu akkasi. Galatooma namni kawaa namatti hin kennine miti kawaa namatti kennellee akkaataatti nama gaafatu qaba akkaataatti namarraa fudhu qaba shari'aa islaamaa keessallee wanti martu haddii qabdi yookaan huduuda qabdi jechuudha. Kan akka nam tokkootitti nama mubaarakiin mana banatee guyyaa hedduudhaaf akka xaasin ture mubaarakiin kaleessas akka nam tokkootitti nama isa deeggaraatiin ture nama isaafillee inni arrabsan jechuudha. Namoo garuu mana banee guyyaa hedduu rakkattee ture jechuudha. Ammallee daatu mubaarakas jedha ani wanni dhiifama na gaafate malee dhiifama san gaafate. Bona wanni afuu rabbii tare hin jiru. Wanni akka irra walii taruu hin jiru. Yoo har'ati irra tartee yoo mubaarak irra sii tara yoo ati irra tartee waan guddaa rabbii irra sii tara. Waan guddaa rabbii irra sii tarabbii irra sii taru caa. Hedduu boona arge kalee deengatti wannan boona jee si dubbiseef mana banattee dubbiste dhugaa. Maxxansite iseerraa haasoyte anu akkanumaan laaleetiin hin tare. Salaam allee siin jedhe salaam aleikum siin jedhe sitti seenuu barbaadeet hinan seensifne si jala jira haasawaa caqaseet ima dabre kalee salaam allee siin jedhe waalaikum salaam illee naan jette jala eegana waan biraa haasoytan yooma ammoo wanni biraallee jiraatte yoo ammoo tini waa waliin jettanillee saba tokko isin qaama tokko dhiiga tokko hawaasa tokko nuti waa lama waliin qabna oromummaa waliin qabna islaamummaa waliin qabna boona mubaarak